Haacaaluu ajjeesanii Jawar Muhammad hidhuun qabsoo keenya maysuun qabu xiqqo mallee daandii irraa. Inumaa cimsuu qabna daran ka duraanii irraa. Yoo duune jannata rabbii seenna niyyadhaa qalbii irraa. Jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachee irraa. Haga yoom diinni nu bulchamu ka nutti micciira. Dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarraa. Jannata rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa. Falmadhu aangoo har'aa boruu si harka jira. Jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa. Dhugaa barbaanna callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa. Bu'aa siyaasaaf shiraa waliin nu diree jallaan. Dhugaa barbaanna callaa. Eehee Oromiyaa tiyya yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenaan qabda goota Uummata Wallaggaa irraa miliyeenaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyoona qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyoona qabda goota Uummata Sidaamaa irraa miliyoona qabda goota Kophaa keettu uf geetta maal alagaa irraa goota Qe'ee keetti si moo'e alagaan maaf si barooda Qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda Maana kan kee keessatti si moo'e ati maaf dhaabatta boodaan Alagaan si fakkaatee firfirsee maaf si qooda Sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan Gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota Waggaa dhibbaaf akka ol nun jenne nu godhuudha kaayoon nafxanyoota Akka Fir'aawnaa dhiira fixanii hambisuuf dubartoota Ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota Warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan Ummanni waa baratee gahumsa hin qabne barnootaan Eehee bordoo nafxanyaa ta'ee nu fixe aqliin ballaan dhugaa barbaanna callaa Garaan duyda ta'eefi duyda ta'eef garaani harree ka dhufe hunduu yaabbatu ta dhaabattu raraani qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaani Dayyuusa Rabbi jibbee haqa ta'aaf azaabni Rabbiin isaan haa baaru haa diigamu alaamanni isaani Sodaattuu garaa timaa timaa garaan isii bishaani Mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaani Kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaani Kaleessumaa dheengadda gaaf wayyaanee wal falminu sani Jarri kun jara wajjiin nu dhaadatan gabbayani Nama keenna meeqaatam ajjeesan harka isaaniin Akkasumattu osoo falmannu kufe sirni nyaataani Ee quufaa fokkotee wayya ariitii feelee wayya akkuma jedhan sanii haga yerootiif jedhamee itti kenname amaanaani booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaani isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraani shoror keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaani sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaani Jenneen isin horii yaabbiiti homaa gaafii hin qabdanii hujiin keessan ka ammaa achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayita irra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee nafxanyaanii warri Minilik Haacaaluu Finfinnetti ajjeesanii Oromootu ajjeese jedhaa yookaan hin argattan jennaani dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa dhibbaaf hin qabne nurratti barreessanii Adaanech Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhittii abaaramtuu akka Miniliksanii Waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmiisanis Waan namtichi duubarraa itti himu dhagayuu dadhabnaani namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaan waamnaani dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaafsanii guyyaa naqaani dhufaa jaalatammoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaani wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaani Ka du'e gara jannataa deemu shahiidummaani mammaata duuna damii dhiiga ormummaani qe'ee ufii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaaf shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa. Callaa.